السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشام أركب فوني كم جرت خروطنا كنجة كنن. قناة أفريقيا سامسونج إيرتن روتنا. إيجا نجني كنجة بكجرتان خلنا تسمعك كابو. تلقى خروطنا كنجة برونو تكنجة كنارا تقول الدبينة جرا إيجا برونو تكنجة كنارا كيساتي. حالا إسكرينا بالبيل كيساني كوبا كيساني أسوه هنتوكين. جيتشا جل أجيتشا أجيل كوفان. وان تبر بعد بالبيل كيساني تفايل مولانا نتن ستكر ساي تشودا. إيجا يرو كنا سنجرو تشودا. يو فيسبوك فايل مبر بعدن. كلاتي من فيسبوك يتو فيسبوك كيساني كالتاني. Swipe fi daawon jettani gar barbaadan wal har giftani fayyadamu dandeetu jechuudha. Egaa hojjetan kan jechuudha karaa baay'ee salphaa fi gabaabaadhaan fayyadamtu jechuudha. Kan akkasiin barbaachisu application tokko ofiis hin barbaachisa. Appii kana iddoo isin argattan Google Play irraa argattu jechuudha. Isinitti garsa. Egaa hojjetan kan jechuudha gama barnootaatti osoo hin dabarsin irratti warreen jalqabaaf gara channel Afrikaa Samsung haruutan barnoonni kan jechuudha channel keenya akka subscribe gootan. Isin gaafadha akkasuma jechuudha viidiyoo keenya kan daawwattan yoo jaalattan laayik akka gootinis isin gaafadha jechuudha. Egaa chaanal keenya sabskiraayibuudhaaf iddoo sarchi kanatti cuqaasuudhaan Afrikaa Samsung jettanii maqaa kan inni barreessitu sana booda sarchi gootu jechuudha. Sana booda ammas deebitan jechuudha piroofaayil Afrikaa Samsung kanarratti kiliikni gootu. Sana booda jechuudha deebitanii akkuma barreeffama diimaa sabskiraayibuudhaanitti inni cuqaaftu mallattoo beel aayikoon kanarratti inni tuuchu. Sana booda filannoo isaarraa olii ol kan jirutti cuqaasuudhaan. Mallattoo beel aayikoon tana bantanii akka viidiyoon keenya kan nuti asirraa galaqqifne daddafee bira kan qabu taasiftu jechuudha. Egaa hojjetan kan jechuudha gama baroota yeroo isin dabisummo jechuudha appilikeeshinii kana Google Play irraa argattu Google Play istoorii keessatti ni galtu. Sana booda jechuudha iddoo sarchiin irratti cuqaasuudhaan voice akkas jettanii maqaa kan inni barreessitu. Erga maqaa kana barreessanii sarchi gootanii booda voice action isa kana jechuudha al tokko deebitanii irratti cuqaaftu. Sana booda jechuudha haala kanatti fuula gootu isaasiniif bana. Asirratti waroonni installing godhin yookiin ammoo gabbuufattan hin qabne gabbuufattu jechuudha. Erga gabbuufatanii xumurtanii ammoo malgootu kallattiiwwan open jettuuni. Ammas jechuudha select okay to go to accessibility settings jedha. Then enable voice access jedha jechuudha. Gara setting deebitanii hayyama kennuudhaaf malgootu okay irratti cuqaasuu qabdu. Sana booda jechuudha fuula kanarra install service jedha asirratti ni cuqaaftu. Asirra deebitanii voice access kanarratti ni cuqaaftu. Sana booda jechuudha mallattoo voice access kana ni bantu irratti ni cuqaaftu. Sana booda jechuudha allow gootanii ni bantu jechuudha. Haala kanatti yoo isin cufaa jiraatte haala kanatti irratti ni cuqaaftu. Sana booda allow gootanii ni bantu. Sana booda jechuudha kontiinyuutiin yoo kontiinyuun isin dhufuudde agirii gootu jechuudha. Sana booda jechuudha alloo gootanii tole keessaa baatu jechuudha. Amma keessaa baatan yoo inni isin dhufu jechuudha karma jalqaba kanaan deebitanii isin dhiqarsaa jechuudha. Keessaa baatu haala kanatti erga keessaa baatan jechuudha appilikeeshinii irratti al tokkoof deebitanii cuqaaftanii haala kanatti. Asirratti akka mallattoo lamaan tana iddoo sanduuqa duwwaa lamaan tana keessaa kan barbaadan takka irratti guutattu jechuudha. Fakkeenyaaf inni lammaffaa kun jechuudha daqiiqaa 30 booda jechuudha wayita isin jecha jettanii wantoota tokko sarchi godhuu barbaadan akka daqiiqaa sakandii 30 booda wanti isin sarchi godhaa jirtan sun akka inni dhaabatu barbaadan asirratti ni cuqaaftu. Sana booda kontiinyuutiin ammas deebitanii waayil yuuziing aappii kanarratti ni cuqaaftu jechuudha. Kun hobbanamee jira. Tole egaa akkuma isin asirratti argaa jirtan jechuudha banaamee jira appilikeeshinii kun tajaajila kennu eegalee jira jechuudha. Gubbaa kanarratti ni agartanii haala kanatti banaamee jira wanta barbaadan jechuudha appii kana fayyadamuu dandeettu jechuudha. Fakkeenyaaf waan barbaadan sarchi godhuu dandeettu. Fakkeenyaaf Google. YouTube back search Africa Samsung back haala kanatti jechuudha back jechuudhaan gara dudduubaa deemuu dandeettu jechuudha. Search
Oromoo muuziik. Baak. Baak. Swaayip. Swaayip. Play. Four. Tole haala kanatti tapsiiftuu jechuudha. Fakkeenyaa fi sooshaal biraarra yoo galuu barbaadan play store. Home. Facebook. Swipe. Swipe. Egaa hordofuun keenya jechuudha haala kanatti appilikeeshina kana fayyadamtu jechuudha. Karaa baay'ee salphaa fi gabaabaa ta'een yeroo waan tokko hojjetaa jiraata yoo harki keessan sun bilbila keessan qabachuu isin hayyamuu dide yookiin ammoo wanti isin harkarraa qabdan sun bilbila keessan akka harkaan tuqdaniif isin hayyamne kan ta'u taate appilikeeshina kana buufattanii sagalee qofaan karaa salphaa fi gabaabaadhaan fayyadamuu dandeettan isin jedha. Tole egaa hordofuun keenya jechuudha. Barnoonni keenya kanarraaf qabannee dhufne kana fakkaata hanga barnoota biraatti hin deebiin lugeenyutti waan nu daawwataniif galatooma yeroo gaarii siin ta'u.